دور حمزة شجابر كانت ترى حمزة شجابر أمر بن الرافعيس الحمد لله حمزة نبارمان أمر في قبالان خريج خناف نما خملا ما في دبا فريرتي حمزة حبشان رايا اتسا بياتو اساتي خنيجت ايفيدنسي دي قبدا مو كلمه في راي رغاني قبدا ممكن لكي رايا اتسا بيان جن رايا ميديا رايا اتسا ميديا ثانك يو وان كان اكا بيتي تخنيته وان كان امتان جيك اجت ايفيدنسي دي قبدا رغاغيها عن 3% ملء هاي اسباس رغاغيها بريحي دي داني صلاه جو علماء معاصره في ورا برار راي لي نجي يو اكسي خلق كاو متات اما وني غدان يو وان هاري دغين جرا فين همبارغينا وان هاري يو دغين نما خانا نو هيدا نو قبا اوسو نمني توكلا فاخي النبي دجيني اجيستني بي ايرا في سيرا الدنيا كم خيستي نمني توكو arra namni waan takka yoo jallise qabaan wajjeesaa nutu maayitu sani bar ustaz nama fuudhaneetu nama nyaachuu jiru kun gurmee ni fitan gurmee dhagaala faqaali dhagaala fanaa kaayi amma shayni keenya sheekan tuuteen jechuudha waan akkanaa gaafa arkate isa irra qabeetiin jiraan isaa akkam jiru isaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa qabaju boo namni kumaa fi 800 rabbiin keessan suuraa qaba فيديو نركا قبا استغفر الله ربين سورة قبا إسان سورة نركا قبا خانا أما سورة كم قبا ربين كانونين كي مونيكونين كي إيه همزة أكنا قدو قبا مجلسني كنا قدو قبا تسايو الباف نمجلسني كم قدو ديرو مالي الرقاس باسا ميديا قد بدين لا لا هاري ميدو لال أفانيني ميقا ميسا خيني تانا لالتين قرتوتي برلالي أركومتي أولو لا رغاني قب رغاني قبدا أوسو نمني إسان تهين سيجاري أوسو نمني إسان تهين وادم إيفيدنسي رغاني قبدا أوغاتا كوبس من هذه كذا كنا خلني تجون نما خملا ما في دبشان الرتي مقاول بليسون غاري جرفه أمانتي إسلام مقابل ليس جرا حمزة إبراهيم مقابل أمانتي جنة أمانتي تدي بنا غرميسا أمانتي تدي بنا حبيبي أمانتو ما جنيان موتم ماتو حمزة إبراهيم إرجع أمتان جيكو جراوان جو إيفيدنسي نيك أبدا رجع إيفيدنسي نقول هاي كارجة هاي إيفيدنسي كابتا ما نتيسكنجا أحاسا ونفرو بيخا رجعم فدا hasawa babbareeda hasawuu dandeenya ragaa qulqulluu amantii dhiise amantii wal gaafanna go gurmeisa go Hamza kubesan ini wani ini kube mudawwara gubuun rakkoon qabu bar sakunu wuccuudha bar no ustaz aku no hamza ni fejira gurmeisa namzumatu nan jeje mi hamza ni fejira no hamza Ibrahim yoonu dhageesse yaada tokkon kenneen amma dhiyeenya kana miidiyuma tokkotti ol baatee yaa deebii fi wanni takkan kenneen galatoon Lala wanni waan kana jeef jara keenya akkuma feenee yoo ta'u sigale waan takka tadirqii namarri namni dhiibuu takka fudhachuun qabnu siga abba ana gurmeessa irraas yoo kaayin hin fedhu abbuma fedhe irraa yoo kaayin hin jaaladhu waan akkasii
mootummaa ergatee maarree Afi khijiba inni ulamaa irra kaa'u fi khijiba inni rasuula rabbiitii fi amantii islaamaa irra kaa'u mootummaan maaliif isa silaa dachii irratti hidhamuu qabaati. Sa ulamaatamaa sa hojjirtaati. Ulamaa khijiba nama barsiisu jira sigalee heediin salaatu ni danda'amti. Nabi Muusaan Nabi Isaan du'e hin jiru tana khijiba barsiisaa jiranii jee ulamaa tana amma ati Hamzarraa dura dhageesse an aalima guddaa Nabi Isaan du'e jee usii fidu. Fidie. Aalima addunyaan guutuun beektu kan Nabi Isaan du'e jiru. Fidi. Maal goota gideessan? Fidi gaa si dhageenyare. Kanatti deebina waan san ragaani qabdamoo bilaash afaanumaan akkana jette. Aboo tana raayyaa ittisa miidiyaa Hamzaa Ibrahim raayyaa ittisa miidiyaa keessa jira silaa qaala. Raayyaa ittisa miidiyaa ta'uu ragaan kee maali? Ragaan kiyya gurmeessa. Ragaan kiyya namni takkaffaa namni harfii hin beekne hoggaa amantii islaamaa. Yaa boota quraanaatii fi irratti deebita gurmee kiyya. Raayyaa ittisa miidiyaa ka jettu kana ragaan kee maali? Ragaan kiyya nama raayyaa ittisa miidiyaa kana laalteen gartooti Hamza. Baran ammaatis yoo raayyaa ittisa miidiyaati jee laalteen gartoo siin jee ni fudhatta. Ani haa hojiin tiyya yoo san fakkaatte hojii abbaa fakkaataa bara. Haa silaa qaaxalee bara amma yoo akkas jeen siin jee yoo nama akkas jee atiin ni fakkaattiin jee akkuma na fakkaatte tokko yoon kee jee. Laal qabamuu amma dhageessisu silaa qaaxaa hidhame. Hidhamuu dhabuun isaatu akka waan kana seetaa haratti bar laal amma bakka harinni deemaa jiru laal harinni deemaa jiru qofa olaalteewu kun akka inni isaan keessa jiru 100% ragaa biraa takka. Okay gurmeessaa kiyya taraayyaa ittisa miidiyaa jettu tana nurraa beera kooti. Okay. Akkuma maqaballeessiif jenne jaa. Amma wantoota inni jeetan irratti waan isa deeggartu yoo jiraate. Fakkeenyaaf amma ati laalaan heidiin salaatan jechuus dhagaye heidiin salaatan jechuus isan deeggaroota akka jee walii gallee Nabi Isaan du'e juus isan deeggaroota akka jee ammoo Nabi Isaan deebi'u hin jiru irratti naaf inni karaa tokko jira. Nabi Isaan du'e jaamuun isaa wanni jaamu kana hin beeku. Nabi Isaan gad deebi'u ulamaa'in kijiba nama barsiisu ulamaa mee gurmeessaa waan si gaafadha. Sheekaaroo beeka ol bee Hamzaan hidhamuu qaba juusan rabbiin footoo qaba jee kamirraa laaltaati. Hamzaan irra balleesse. Hamzaan irra balleesse moo sheekaaroo bee irra balleesse. Sheekaaroo beetii irra balleesse. Duba sheekaaroo beeka rabbiin gartee suuraa qaba jee asirraa haasa'u. Mooraalii Hamzaa ana video harkaa qaba dhagaye ana harkaa qaba mooraalii tamiini ana harkaa qaba mooraalii tamiini majlisa dawwalleeti Hamzaan hidhamuu qaba majlisni manaayya guddoo isaati eenyu ta'eeti inni aansaniin dhageenye tannee rabbiin footoo qabu jechuusanii inni akkas jee jiraate jirri lachuutu si galee yoo majlisni hashee haroo beefaa ta'e yoo majlisni kadarasaa bocolaa ta'e mee rabbiin nama isaan godhe inje achi deemanii haa hidhani Khaliqaan nama isaan godhe ustaaza isaanumaa hoyna finxalaayyummaadhaan subscribe to Amma the Beat. Assalamu alaikum. Salaam. Akkam jirtan nagaa fayyada. Gurmeessaa fi gaafii qaba. Gaafadhu. Gurmeessaa akkam jirtan nagaa fayyaa. gaafadhu tura. Akkam jirta nagaa hoo? Raayyaa ittisa miidiyaa waggaa jettu saniin dhaga'u ture. Raayyaa ittisa miidiyaa kun kan siyaasaati moo kan roga amantiiti? Hunduma. Kan siyaasaati moo kan roga amantii irraa? Hunduma. Amma fakkeenyaaf raayyaan ittisa miidiyaa walitti dalagu takkaffaa hogga mootummaan siyaasaa takka gaggeeffachuu deemu. Waan mootummaa deeggaruu irratti ammallee olola facaasuu irratti eegale kana wanti dalagu ilaalcha siyaasaa mootummaa kanaa waan faalleessu. Piraayim ministeera keenya Abiy Ahmed ilma Oromoo isa miidiyaa mana federaalaa keessa dubbachuu ture maali mana marii keessatti. Raayyaan ittisa miidiyaa akka jiru ni amana. Ammoo raayyaan ittisa miidiyaa hojiinsaa maaliin jee hojiinsaa? Hojiinsaa warra miidiyaa kana shororkeessuudha karaa adda addaatiin.
Oggaa jettan. Haruma adda addaatiin si galee ajandaa darbanii waa'ee gandummaa kaasuudhaan waa'ee amantaa kaasuudhaan wanta sensitive taate si galee akka uummanni hojuu fakkeenyaaf ammaan tana waan kana irratti wanni inni irratti hojjetu akkaan hin qajeeloo keessa dhageetti jechuudha. Yeroo fakkeenyaaf mirga kaasan mirga waan akkasitti maal dhageeffadhu amma Hamzaa Ibrahim wanni amma miidiyaa irra dhufee fi amma akka yaada xiyyaate kun si galee kun amma yaaduma xiyyaan haasa'u jira yaada nama takkaatti miti fakkeenyaaf amma dhiyoo tana Jawaar Maammakara miidiyaa gamanaas dhufuun isaa tiktaak dhufee xiqqishoo ajandaa ta'uun isaa waan kana seetap godhanii warri tiktaakii amma yaada xiyyaan haasa'u jiraan siin jeebar. Okay, haya ittiin adeemita gaafii haa fixadhu takka gaafii itti biraan naafi. Namni kun akkuma ta'etti sanuu haa ta'u. Raayyaan ittisa miidiyaa dhimma siyaasaa biyyaatiin wal qabatee warra amma aangoorra jiru kana ittisuudha. Akkasuma amin. Sadis ta'uu olola adda addaa facaasuu shororkaa uumuu gandummaadhaan nama waliin naquu si galee amantaadhaan nama waliin siyaasaaf toluu mire. Wanni akkana waan miidiyaa uummata mootummaa gargaaru si galee. Wanni gargaaraniif maali? Akka isin aangoorra turtuuf. Akkanuma mire kana walii gallaar. Gaafii akka namaatti si qabamma akka namaatti waan akka namaatti fakkeenyaaf namni tokko ati gurmeessaan hubannaan qabaa jettee beekumsaan qabaa jettee yoonii fi ani gartee itti gaafatama akkanaati ani rabbi biraa hin ergaa fudhadhee dhufee ani ergamaa rabbiitii yoo jette ajjeefamuu qabdaa biyya bilisa taate keessatti ajjeefamuu qabda wanni jedhamu ni jira. Ani hin jenne waa'ee ani hin jiinillee dubbatin okee awwaamaan an jee qofa raasee. Simbaan akka yaada keetiitti hin baan. Warri akkas jiru jira yoo amma akkas jechuun ni ta'a yookaan hidhamuu qabaa yookaan. No san hin ta'u ani wanni niin jechaa jiru laal Hamzaan Ibrahim dhageessiifin hima Hamzaan Ibrahim amantii islaamaatti olii miti Hamzaan Ibrahim rasuula rabbiitti olii miti si galee wanni nuti barsiisni amantii islaamaa rasuula rabbii irraa nu dhufe jennee amannaa ergamaa rabbiin jaalannaa sallallahu alaihi wasallam si galee wanti ammoo namni hadiisa ergamaa rabbii inkaaruun diduun jidduu teenyatti yoo ta'e si galee ragaa qabnu waliif finneeti waan sanii wal amansiifnee yoo wal dadhabne ammoo namoo akka itti jirutti amana ammoo nama amantii teenya bira hin qabne bira amantii teenya hin qabne bira dhaqanii ummata ergamaa rabbii arrabsu bira dhaqanii si galee hadiisni amma 200 booda katabame kun khuraafaata kana guddaafa darbii kana maarree jechuun si galee kun takkaffaa amantii islaamaa xiqqeessuudha amantii guddoo addunyaa tanaa amantii nuti inna diina indallaahi islaam jennee amanna rabbiin subhaanahu wa ta'aala quraana keessatti nutti hime warri mana kanarra jirtan hundi keessatti islaama jeetiin amana. Jidduu teenya yoo muraaca'aa goone jidduu teenya falmiyoo goone ragaa qabnurra dhaabbanneeti wal amansiisuu yaanna ammoo nama fakkii nama duraanuu ergamaa rabbii arrabsu nama rabbii arrabsu ummata san bira dhayinee ummata sanii daboo ta'uun tun ammoo duula honga hin qabne amantii islaamaa irra duuluudha si galee awwaan kana dhibbatti osoo waanuma fadhillee ta'an tanan deeggaru akka nama islaamaatti si galee. So amma kanarratti Hamzaan Ibrahim amantii islaamaatti olii miti ulamaa'ii teenyaa olii miti inni an ulul albaabii fi jinnii fi naa jiru ulul albaab dura deemee harfii barata si galee namni quraana tartiibaan qara'eeti waan quraana bira dabarte hadiisa dabra si galee namni kalaama rabbii tartiibaan aayata lama walitti dhaabee qara'uu hin dandeenye deddeebi'a sirraa immoo zaa'atti ulamaa'ii fi amantii islaamaa xiqqeessuun qabu yoo kanarratti isa deeggartan haala wasaalaan itti fufaa walumaan hundi keessanuu antanumaan ja'a galatooma. Oke, ani deeggaraa miti wanni gaaffiis gaafadheef akka namaatti maaltu jira jechuudha. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam yaasa? Okay, dabbaalii fi warra ammaan tana fakkeenyaaf Hamzaan jedhamu jiru kanarraa hin gaaffii qaba. Maaliif jennaan amantiin islaamaa gizee tuqamtu dhugaadhaa nu hundinuu obsan qabnu jechuudha. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gizee tuqamus obsan qabnu. Rabbiin keenya illee gizee tuqamu obsan qabnu nuti. Fakkeenyaaf akka amantii islaamaatti gaaffiin isin gaafadhu
yooni fi amantiin islaamaa akkam jettee tuqomtee fakkeenyaaf namni tarkaanfii irra fudhatamuu qaba yookaan kaan ammoo hidhamuu qaba. San keessaa waan sadii nuu dhiyeessuu ni dandeessanii fakkeenyaaf Hamzaa waan itti hidhamu ragaa fakkeenyaaf waan inni badii balleesse badii inni isa hiitu. Eenyu gaafate si deebisnaa Yaasin gadhaabii gaafii abbaa tokko irratti. Gurmeessaa taatus ati taatus garuu ammoo ulamaa qabsee maarree wanta godhe tokko mara dhaabbadhu fakkeenyaaf amma akka dhuunfaatti viidiyoo akka inni hidhamu waraabeetiin jira asitti illee nama akka inni hidhamu itti amanu yoo na gaafatte hartu na gaafadhu takka gurmeessaa gaafadhu akkasitti tola waan ta'eef. Atis naa deebisu gurmeessaan isaa naa deebisu. Okay maal jettee gaafii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gizee tuqamee nuti obsan qabnu sinje fidaa akkasuma akkasuma. Akkasumatti illee quraanni keenya yommuu tuqamu fidaa dura baana. Rabbii keenya illee gizee arrafamu fidaa dura baana. Hamzaan Ibrahim yookaan kaan ammoo Hamzaa Bashiin waan sadii kan isa hiitu yoo ragaa qabaattan lafa kaa'ame. Okay gurmeessaan yoo gurmeessaa ni deebisaa moo ni deebiftaaf yaadni xiyyaa fi wal fakkaata na fakkaata. Itti deemu. Okay Yaasin an akka dhuunfaatti akka yaada xiyyaatti Hamzaan akka inni hidhamu nama fedha qabu keessaayi. Hidhamuun Hamzaadhaa waanuma inni haasee hojii wal qabatee hidhamuu qabaa jee namanaa osoo Hamzaan kee amma hidhamee namatti gammadu waan hidhamuu gaafaas hin jiru hidhamuu waan biraati. Habibi si kan nufin deema jalqaba irraa gadumatti yoo dhageeffattu qofa na hubatta akkasii walii galla yoo si ta'e fudhatta isun ammoo mirga keetii ani sitti hima. Hamzaan Habashiin hidhamuu qabaas yoo inni hidhame hin gammadaas maaliif hidhamuu qabaa yoo rabbiin immoo islaamummaan immoo nabiin yoo maal qabxiileen nama hiisuu danda'u maali qabxiin nama hiisuu danda'u Hamzaan haasee qofti gaadha fakkeenyaaf amma dubartiin laguu qabdu salaatuu ni dandeessi sheekotiituun salaatiin haajeenii jaamse isaantu sobe kaja'u maqaballeessi sheekotaatiif amantaatiif kanaaf hidhamuu ni danda'a. Kapten takittiin kun Hamzaan hiisisa baay'ee tokko. Ulamaan Islaamaa habarsiisanii fi nuti habaranne dubartiin laguun itti jirtu salaatuu soomanuu hin dandeessu dhangaa dhiqatutti. Faallaa amantaatii fi faallaa ulamaa isanii dhaabbatee garuu isaan ni sobanii dubartiin salaatuu fi soomanuu ni dandeessi kayyoo afaan Hamzaa keessaa ba'ee jiran public miidiyaa gubbatti kun wanjala Hamzaa hiisisuu danda'a. Tokko lammaffaa na dhaga'u jirtaa mi Yaasin? Tinggi tufeef. Bira afaan isaa keessaa Hamzaani akkuma jiru ta'ee garuu nama amantaa san keessa jiru if godheet beekaa amantaa if hin jeet yaada moofaa fi dadhabaa faallaa amantaa sanii keessa hin jirre akka waan amantaa bakka buutti amantaa san niin hordofe jechaa beekaa amantaa saniiti jechaa waan akkasii haasee kudhe afaan faajii hawaasa keessatti uumuu jaama mataan isaati wanjala. Ammaan Hamzaa Habashiirraa aaraas hin qabu muufillee irraa hin qabu. Namni muufirraa qabu warra majlisaa hogganne kitaan warra dhimma islaamaatii fi dhimma islaamummaa irraa dubbannaa hanqinaa fi rakkoo fi badii fi wantoota amantaa wajjin wal qabatan furra jennee bakka san jiran hangammaatti qomiin irraa qaban akka dhuunfaatti hawaasni islaamaa bal'aallee qomiin irraa qaba jee yaadu. Waliigalee ati immoo sababa adda addaa dhugaa fakkaatus ta'e Hamzaa wajjin walitti dhiyeenya waan qabdaniif isa kana mormuu dandeessa. Akka islaamaatti akka nama amantaa fadooddii qabutti Hamzaan yakka dogoggora wallaalummaa udaaliin laaqame hadikee fi biyyeen irratti aliila laaqe isaaf gorfamuus qaba hidhamuus qaba. Hidhamuun gaafa gannu nama jeessa takka dubartii gudeete takka ammoo waan nama atee ableedhaan mormarraa hamura gechaa jiru nuti. Ilaalchaa fi hubannaan amantaa islaamaatiif inni qabu xiqqaadha haa baratu. Inuma tuffii qaba haa qajeelfatu. Kanaaf ammoo hidhamuu qaba kanaaf ammoo hidhamuu qaba yoo hidhame ni barsiifama ni gorfama. Hidhaan waa hedduu nama barsiisti ni tasgabbaa kara deebi'a. Baxxaqee kuduraalee ni dhiisa baay'ee. Hamzaan amma baxxaqee jechaa jira. Qabaa gana dhiisaa. Kanaaf hidhaan tartiibatti gooti hidhamee haa tartiiba seenu wanni an barbaadu. Waan reefu Hamzaan kaasee wajjin namni yaada akkasii wal qabsiifte goo jiraatanii sheekaa gobbaa sheekaa roobee minaamin inoo namoonni bakka biraa jiran ka amantaa islaamaa xiqqeessaa turan kan rabbii fi rasuula xiqqeessaa turan jiranii majlisni maaliif warra sanii ani waan isaan hangis mara nan rakkisu. Hamzaanis Dabbaalis Yaasinis eenyus waan amantaa wajjin dogoggora wanjala gala sigal tuqaaftee dubbatta taanaan itti gaafatamuu qabdaa jee nama naan.
ammoo gaafa sanuu jara sanini ne isaan kana mi'a hidhanii warri yoo jiraate ani san majlisa beekaa ammoo san seeraaf dhibnaa walumaan nagarra gamalumaatti gaafa tana gaafa itti deebisee gee yaada waan hafe gurmee isaan itti yaada bulu gurmee itti dabaleef. Okay, gurmee isaan jiru na fakkaata. Okay, dabbal keenya akkasii turree jirraan deemnaa naggeetti jiraadha. Sadiinan watinaa qaabte kana. Kanaaf haasawaa isaa keessa deemnee yoo dhageeffanne hedduun shanii fi jaha baasuu dandeenya. Haasawaa Hamzaa keessaa waan isa hidhuu danda'a. Mashallah, okay. Dabbal galatoome tokkoffaa akka ati itti barattetti akkasii namni hundi akkasii barata jechuu miti. Irra deebiif amantaa islaamaa kuma tokko barannee bara amantaan islaamaa karaa shanii fi jahan qabdu siyaasaa miti. Ati akkasii barattee namni biraa akka biraatti barachuu mala. Ati qoy gara mul'ata gaafis gaafadha dhalaan laguu qabdu akkasiin salaatu dandeessu barattee jirtaati islaamaa keessatti. Tanan dhageenye. Barattee moo baranne? Yoo ragaa wajji fida. Barattee moo baranne gara mul'ataati? Ragaa wajji fida. No ati barattee moo baranne akka dhuunfaatti? Quraana irraa fida. Quraana fedis taasaa jiru ati gara mul'ataa taatee islaama yoo taatee jiraattee dhalaan laguu qabdu salaatu dandeessi kajau barattee. Quraana irraa fidaan jean. Ay quraana isaan jiru barattee moo baranne ati? Waliin barannaa quraana irraa fida amma dubbiitti yaafeteen gadi. Kun amma asa kana uummanni bitu reekhana namni bitu jiru akkuma dhifadhu. Okay araarso. Lo gaara mul'ata laala akkamiin beektaa? Ragaa quraana irra barbaadu osoo hin ta'in gaara mul'ata. Salaata rabbii shanan salaatu dura. Hayyoo guutuu irratti fadhaa rabbi isin gargaaru. Gurmee gaafiin qabu. Salaata yoo salaachuu baatte jannatan seenta. Gurbaan kun gizee dubbate Hamzaan gizee dubbate akka gaafii yookaan deebisaa godhee dubbate waan kana namni sheekota dhabne gabbahee waan kana deebisaa kannee akkasirri deebisu moo. Sheekotiin kun as nu bira jirti gurmee isaan sheeka guddaa araarsu Hamzaan sheeka guddaa gaafannaan waan jedhan. Dhaabbaddu dhaabbaddu. Moo islaamummaa keessa waan dhokachuu qabu. Mee irraa oksida gurmee saayibii. Moo islaamummaa keessa waan dhokatu jira kaasilaa yoo namni tuqee ibsuun qabne dho'isanii dafanii ulee gurratanii nama hidhan. Maal jechuu? Sheeyin hin jiru, sheeka guddaan hin jiru, gabbee waan inni godhe kana maaliif hin sirreessine? Arrabni inni parsoonalii arrabse hin jiru bara. Wanni kun akkana nabii isaan du'ee je hin duune akkana jedhanii gabbaanii himu. Wanni uleedhaan horiitaniif maali? Laali araarso gaaffii bareedu gaafattee dhageeffatu siin hima. Wallahi dhugaanii araarso. Maali boksiin namni tokko hin jiru sheekotii gurguddoo qabnaa gabbaasaa nuyi waan inni jeeqan. Waan kana gabbaasaa sheekotii adda nu baasu. Deebiitu hin jirre bara namni yoo deebiin hin jirre boksiidha bakka. Deebiitu hin jirre namni du'arra murtii du'arra geenyaan deebiin hin jirre. Gaafii gaafirraan nan gaafatina. Gaafii gaafirraan. Yoo kana sheekotiin si adeemsisu sheekotiin finni isaa garuu wanta kasi gaafadhu waan hafete. Na gaafadhu. Yaa kuma araarso yoo xiqqaate ati nama waggaa 20 ol akka taate siin beeka. Inoo umriidhaan mukuun. Akka ajaa'ibatti 27 ogeetiin jira. Yaa 27 waan asi gaafachuu barbaade araarso kiyyaa islaamummaa keessatti dubartiin laguu qabdu salaatuu ni dandeessi waan jiru takka dhageessee beektaati yeroo ta'e keessatti. Anas irraa deebisa. Dhiisi araarso ana deebisa. I don't know. Stop. Yes, please. Isaan gaafachaa jiran ni adeemsu dhiisi. Araarsoon gaafachaa jira pinis hin jeenu nuti nama gurguddaa Araarso adeebisu gaaffii abbummaan gaafatame adeebisu. Yaa. Araarsoon adeebisi. Ayyee laalla dabbal kiyya gaaffii bareedduu na gaafatte. Amma yoo ni fi Hamzaan laguudhaan salaatanii jee shakkini keenya guddaan nuti qabnu tokko gabbeetuma hadiis akkana rabbiin akkana jee laguun salaatuun haraami Hamzaan kijibe jechuma malee maaltu boksii lakki kitaaba Bukhaarii Muslim manaa qabda saboo gurmee loliin kaasa iskaani dandeessi awwaanii nan jechuu jiru dura dabaafadhu haa dabbal si galee nan jedhu ulamaayii qabna anaa fi gurmee dhiisaati jee warra xiqqaa kana dhiisaa ulamaayii gurguddoo afaan Oromoo dubbattu qabna. Gabbaaniituma hawa nabii isaan akkana aboo abaluu akkana aboo wanni akkana jedhamu nuu himu malee. Ustaaz Hamzaa mutirraa kee jira okkee nuuf himu wayyaa ustaaz itti fa'a. Bara takka araarsoo kiyya galatooma reefuun tana laali gaafii zaahiraa ni dhagaamtee sagaleenti gaafii zaahiraa gaafadheetiin raayyaa ittisa miidiyaa ta'uu ragaa ni qabdanii jedhin jiru kun takka kuni olola bira kuta raayyaa ittisa miidiyaa wanni jaamu. Nama jibbaniif waan biraa namarran kaayan. Talamadaati wanni tun arra yoo dhageessan malee Oromoo.
نبي الله عيسى دوئي نمني جو حمزة دورا ميك أنتم تجرى tokko lamaa miti jara keenya yoo achirraa hin siyaasee gala ibnu Abbaas hoggaanii fi fassaru dhageeffadha radiyallahu anhuma alqawlu fassara kalimat mutawaffiika jecha ju'usan fi suurati ala Imraan bimacnaa mumiituka je'eeti hiike si ajjeefnaa jechuu Hamzaan istanuma jee wanni biraatan ni jeen jiru si galee kitaaba Bukhaariidha صحيح بخاري كتاب التفسير أتشي خيسا ديتي لالو دنديس واني نما سنجيو خانا ابن حجر الأسقلاني قبا ديتي لالو دنديس سيغالي الإمام مالك ابن أنس يوم بين دقي فدا جتشي غرتي واهي عيسى دؤورتي إني نماتو دؤيو جاو دؤي جا دري بهي دؤي جا سيغالي مصدر خطابة خنا إيسار كتوب بليسو لالتي أركتشو دنديسة خطابة ظاهرة لفا ابن حزم يرى أن الوفاة في القرآن تعني الموت الحقيقي وأن عيسى مات ميتة عادية ثم رفع جا دو اتشسري فودامي أول دو إيجا أين يخون ابن حزم جتشون ابن حزم الأندلوسي نمنين بين جرو yoo Hamzaa irratti wanni kun isiniif haarayate yoo amma dura hin dhagahin dhagaya ummatoo akkanuma firraan fiigina nama hedduu isa dura je si galee ha imaam al-Waasi inninis akkuma jarru kun je du'e je soo wanni haare inni fide maalire arra yoo dhagaysan arra dhageenye jechuun rakkoon qabu bar nutu arra dhageenye jechuun waan nama rakkisu miti waan kana arra dhageenye nutti haarayate heeyoo ettan nama rakkisu tana Hamzaa Ibrahim beekumsa waan kanaat illee qabu tana si barsiisee tana miti mee dhageessa wallaala inni bira kunna wara gusanis wallaalaadha numa sirreessu sanitti laal dhagee waa'ee nabi Allah Ciisa ittiin baana tahaydii laaftu laali bira kuti si galee warri haydiidhaan salaatti jiru ulamaa mucaasiraa fi warra biraarraa illee ni jira yoo akkasi khalaq kaa'umu taate amma wanni guddaan yoo waan haaree dhageenye jara keenya hin baaragina waan haaree yoo dhageenye nama kana nuu hidhaa nuu qaba osoo namni tokko lafaa kee annabiidha jeeni ajjeestanii be heeraa fi seera addunyaa kam keessatti namni tokko arra namni waan takka yoo jallise qabaa nuu ajjeesaa nutu maaychuu sanii bar ustaaza nama fuudhaniitu warri nuu ajjeesaa jiru kun gurmee dhagaa lafa qaali dhagaa lafa naa kaayi amma shayni keenya sheekantuuteen jechuudha waan akkanaa gaafa arkate isa irra qabeetiin jiraan isaa akkam jiru isaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa qabaju boo namni 1800 rabbiin keessan suuraa qaba fiidiyoon harkaa qaba rabbiin suuraa qaba isaa jiru harkaa qabaan kana amma suuraa akkam qaba gaa rabbiin kaanooniin kee moo niikooniin kee naayima rabbiin suuraa qabaa ugaa jiru sheekaa roobi maal fakkaata ibnu Hasan rabbiin keenya fakkii qabaa jeesii galee warra kanaatu ka'ee Hamza irratti duuluu fadha waan Hamzaa ol ja'anii badii Hamzaa ol balleeysanii sii galee so moraaliitamiini sheekantuuteen lafaa ka'ee Hamzaa akkana godhuu qaba majlisni akkana godhuu qaba tasaa yoo ol baafne majlisni akkam godha dhiiroo akkam godha mee tana dubbadhaa haaya kanaa miti dheengadda lafaa ka'anii rabbi sadi godhan ibnu Hasanii fi ustaad Farahaanii fi namni tokko mana abdii geetaachoo irratti zaahiraan dhageeffachaa turtanii rabbiin keenya manaa maanni argama footoon girdoo duuba rabbii dhugaatii jira ati rabbii dhugaa nagartu footoonis rabbiin sadii moo sadii miti kirislaam ta'e moo kirislaam hin taane gisee kana ummata kirislaam akkanaa kanaatu kee namarratti duuluu barbaada si galee ummata rabbii abbaa sadii godhu ummata yoo fedhe rabbii kana rabbi gabbarutti hin jiranii bara jarattiin ustaaza gabbarutti jiran ani laal zaahiran isinii majara keenya Hamza amma waan ajanda barri irtani raasa sant barri irtani raasa tanuma raasa hojjeta ajanda rambaa de bara Idris keenya kanuma raasa hojjeta kanuma lakki ajandaan amma
Kanuma. bar yoo badiin badii taate irraa achi dhayne dhageega yoo badiin badii taate ummata amantii islaamaa keessa taa'ee rabbi sadi godheetu hamzarra badii balleesse mu rabbii kana gartee footoo itti godheetu hamzarra badii balleesse mu hamzaatu badii irra balleesse. ture dibeetii ture waa'ee gartee du'a nabii Isaatii fi Isaanin duunee irratti ibnu Hasanii maarree dhufanii Hamzaan bar online kana gubbaa jira wayii du'e hin duune bar akkasimi namni Hamzaa wajji mana dabbaalitti dhufee naatu Hamzaa afaan qabachiisa jee tartiibaan jidduu teenyee laallaafi siigalee warra akka isaanii fidatanii akka gartee waliif irra qaban osoo hin ta'in eeda har tokko osoo hin ilaalin illikki ilaaluu tureefan har tokko osoo hin ilaalin isaafis deeqaa qabee kaaniifis deeqaa qabee as ta'a wajji hoottaa mormaa hijiba taa'uu isatti murteessaa uummatallee fudhachiisa ni hijiba haa jedhu uummanni gabbee malee yoo amma gartee nuu hidhaa maal godhaa jettan akka waan deebisaan dhabamtee waan gartee qaanyii isin jalaa gabbaasee bakka waadoo isu jiranii fakkaatti. Waadoo isu jiranii fakkaatti. Ifumaafuu maqaa biraa ifii baasuudha jara keenya. So shattaamonni nama arrabsu jechuu ka gartee gaafuma dhalatanirraa arraba barachaa guddatan sii galee. Ammas jala wanni ati gartu hattuu jinnii kun waa takkan fiddo obboleessa kiyya kophee teenyaa fi udaan keenyaa hunjeessitu sii galee tanaaf yoon fi ragaan haasa'uu barbaaddan Hamzaanas jira dirreen inni irra haasa'u onlaayina namni niisas jira kunoo ol bahaatiti aboo Hamzaanii faradda bakka kana dhalaan akkami kana salaatti ragaan kee maali askanni jaanii wajji haasa'u malee akka nama injifatameetti onlaayina kana gubbaa nuu hidhaa nuu maarree ta'a jaanii booyuu miti asitti qabanii udaan irraa buusu yoo beekumsaa wajji haasa'anii udaan irraa buusan namni nuuf irraa jala hafa yoo ammoo akka gartee ibnu Hasan sanfatti tortoraa maarree siin jenna namni waggaa waliin haasa'u adaba afaanii qabaachaa waliin haasa'u si galee amantii ragaa waliif fidachaa namni si jala jiru kun horii miti si dhageeffata si galee horii miti si dhageeffata waan sirraa fudhatu qaba so zamana bara kumala jaarraa 20 takkaffaa keessatti namni achi deebi'ee yaaduun hin barbaachisu jara keenya Hamzaa yoo balleessee jira ulamaa'ii sheekotiin warri isaa wajjin wanni godhuu danda'u as koottaan wajji haasawa kan galma kalaas dibeeta namni keenya baruu danda'u arrabaa. Hamzaa Sheejaa bira awwaala maaf gaafadhu mee gurmeessaa kiyya takka naa obsi atillee gaafii kana naa deebista Ustaaz Hamzaa takka kasi gaafadhu addunyaa kanarratti ilmi namaa wooma lama hordofame qaceelfama lama jala deema. Qaceelfamni tokkoffaan kanuma rabbi rasuulaati. Bakka musliimaa akka jala deemnu. Kaan ammoo heera namni tolfate. Heera namni tolfate. Lamaan kana keessatti mirga namaa waan ja'anii fi mirguma dhalootaan rabbiin si uume san keessaa mirgi jira. Mirgi namaa kunis kanuma dhalootaan nuu kenname sani. Heerri namni tolfatee sanuma irratti hundaa'etti dalagamaa bara. Sanuma irra hundaa'etti tolfatumaa. Akkan. Ayyee. Gaafa namni tokko beekumsaan qaba jee beekumsi isaa wallaalaas yoo ta'e namni tokko waa dubbate maaliin qajeelfama? Wahuma inni dhufeen sadiin qajeelfama. Waa beekumsarra qabaannaan beekumsaan qajeelchuudha. Beekumsaan deebisan kabalaan deebisan hanganuma. Akkanaa mire amma Hamzaan irra xiqqaa namoota waa'ee karaa diin islaamii kanarraa namoota irra xiqqoo jeetiin laalan Hamzaa Hashim. Hamzaa Ibrahim jee Hashimii miti. Yaa Hashim wanni keessan naqin sadarkaa keessa deemu. Duuba inni kun irraan tanaa gabbahee nam tokko irratti sheekaniif ulamaa takka majlisa biyya sanii itti xiyyeeffatee waan dubbate yoo qabaate ani hin beeku yoo inni waan itti xiyyeeffatee dubbate jiraate tokko isaanilleen gama heera namaatiin heera biyya saniitiin daangessanii firraa qabuu ni danda'ani yoo namarratti xiyyeeffate yoo shanyii namarratti xiyyeeffate
sanii ala beekumsaawwan kana sirreessuudha moo namni kun akkana ta'uu qaba ilmi namaa dubbachuun qabu yoo dubbatellee wallaala inni gabbaase san beekumsa jijjiiranii biyya hubachiisu Hamza jala barreessuudha yoo wallaala ta'e wallaala ta'uutti agarsiisuudha akkas biyyi nama jala deemtu qabdii fi hinje tokko heera biyyaa jala deemti kara diinaatiin ulamaa qabna majlisa qabna roguma san irraa namni kara sanii wanni dhufe hundinuu surrooyti duuba kan jala deemnu Hamzaa miti warri jala deemnu santu beekumsaan sirreessuu qaba hawaasa keenya ka miidiyaa irra waa dhageessi qaceelfama kennee fi gabbahee fatwaa irraa godhuu qaba malee hidhamuu qabaa takka abaaramuun namni abaaruu ni danda'a yoo inni dogoggora dalage abaaruuf mirga qabna akkuma inni dogoggora abaaruu waan gartee waan seefi rabbi jidduu jiraate jechuun ka abaaruu ganjuu irratti gartee nama badaadhaa ati wallaalaan dubbattee jennee waa jechuu ni dandeenya. Qeequu ni dandeessa akka ajaa'ibatti namni si dhorku hin jiru. Akka gaarii qeeqamuu danda'a. Tumamuu qabaa fi hidhamuu qabaa amma reefu akka dabbalaa sunis waan sirriiti miti jechuu kiyya. Ulaagaan isa hiisiftu tokko kan inni dubbate takka hin jirtu. Laale damiin turaan immoo wanni niin takkataniin jedhu yoo jiraate. I think sila dhaggeeffata damiin turaanii fi Hamzaa Shajjaabe sila viidiyoo san dhaggeeffatanii viidiyoo anaatu isin bara ni muraasni mee takka wanta kan jaa yaasiin wanta kan dabbaal na dhageessa wanta kan jaa manuma dabbaal kanatti Hamzaas finnee nama isaa wajji waan kananaa dura dhaabbatee irraa qabee hijiba isa godha jedhus finnee qophii guddoo goonee yoo jidduu teenyee dhageeffannee fi abbaa dhugaatii fi hijiba addunyaan dabarte maaltu gaaja bar waan miidiyaa irra dhufe miidiyuma irratti tolchanii bar akkasuma akkasuma jara keenya maashaallah asirra balleeysanii keeysaan tolchina jechuun hikmaa miti beeka laala Hamza waan inni jeenaa siimame qabxii afuriin siitu kan Yaasiin gaafii gaafadhee gabu Hamzaan gaafadhaan gaafadhu Hamza, what's going on, bro? Alhamdulillah. Gaafis gaafadhu maalni beektaa ni yaadataa gaafa qiyyaan tokko rasuula keenya sallallahu alaihi wasallam arrabsuu ture waa'ee harargee fi maal jedhanii islaamummaa gaafa arrabsan qiyyaan Atlaantaa kan jiru tokko qiyyaa san maal godhan did anything happen to him? خيرمو قبو بيتني والله وبالله سنيفو نمني اوبينيوني قباچو قب نمني آدم والفلمو قبا يادا دبتيف بر دين اسلام ويخاو شريعة الاسلام وني دفته فيلم نما دكان رائفت نما باسو دمالي ديغا نما غنقو في غرتي سيفي في ماربي انجرو جنريشن كسي ربي النبي محمد عليه الصلاة والسلام قرآن خنوني كمعجزة كنيفو قرآني مالي معجزة غرتي حاسوات معجزة غرتي وهندات يجو كانام نمني يادام والمرياتي يادام والفلمو دندو دبيكم سا والدرا رابچو رمالي akka gartee gaafa kontaakiinteetti yaaduun hin barbaachisu. Ani badiinni dalagee fi gatii badii sanii gartee itti hannuun waliin madaalu jeetii yaadaan. Haa ta'u immoo maali? Tan amma waa'ee nabii isaati yoo kan laallu ta'e tan waa'ee nabii isaati sagaleen diyyanii jirtiimi. Itti fufi ni jirta hawsa. Yoo tan waa'ee nabii isaa yoo kan laallu ta'e wafaan du'a. Amma fakkeenyaaf nabii Yuusufis توفني مسلما والحقني بالصالحين جي فلما توفيتني أنت الرقيب عليهم جي وفاء دعاء مشاكين كبدو هاتو مالي وفاء في موتي في قتلين ويكادد كبدي سدينو نمني قرآن الدبي قرآن حنا تدبرون أما تي إني متوفيك آية جوسني يا ربي سيجسدين سوال باس أكجوتي كتاتي أبساكو سو لا الوفاء يجو في موتي يجو في قتلين هي كادد قبل لكن آية مخنا الرقاي إني متوفيك ولا أخيك إلي هذه مخنا الرقاي وصو آية أقولك آية وصو الكروني قال لي دبال جرتا دبال يدب بسوفا دبال
Dabbaalli yoo na dhageesse wanni ta'e qoo. Ustaadhaan gada baal dhufuu waan takka jiru. Laa wanni ni jechuu fade anneeksi xiyya yoonii fi yaa dabbaal dhufee jira. Dabbaal na dhaga'u jirta? Muuti raayif kaas. Yaa ustaaz ni jira. Yoo akkana goone bareedaa natti fakkaata. Namni Hamzaa Ibrahim, Hamzaa Habashii anaatu wajji mormee hijiba isaa addunyaaf mul'isa. Wallaala isaatiin addunyaaf mul'isa kaje'u yoo jiraate manni kee kunooti asirratti haasawa waan haasawan deebisanii beeku. Maqaa guyyaa Khamisaa bade guyyuma Khamisaatti tolchanii jiran magaalaa Khamisaa jechuudha. Kanaafuu miidiyaarra wanni kun ta'e waan taateef jecha ol baaftee namni Hamzaa wajji tartiibaan haasa'u osoon arrabsine akka jarri edaa san. Jarri edaa amma arraba malee faayidaa takka dhabe baalagee maarree jechuun malee anaa jidduu taa'u ture sii galee. Kanaaf tartiibaan namni wajji haasa'u osoo arraban goone wajji haasa'u yoo jiraate Hamzaan as jala jiraan wajji haasa'u taa jenneeni gaafannaa yoo inni eejee nama isaa wajji haasa'u kan biraa kan keessaan si dubbisuu fi kan na dubbisuus qabanneetiti sa'a goonee fi asirratti akka dhiiraan nama lama wajji haasa'uun daqiiqaa qabnee fi. Maaliif jennaan waan guyyaa Khamisaa bade guyyuma Khamisaa tolchanii ja'an sani sii galee. Kanaaf asirratti yoo amma lafaa kaatanii numarree ta'uu qaba akka waan gartee nama tumamee injifatamee oonu injifateeti nuti kunoo inumaatu mootummaatti barbaannaa jedhamuuti baakgiraawundiin agarsiifti. So akkas osoo hin taane beekumsaa deebisa. Eeyisaa fiddee dhalaan heediidhaan salaatu jechuu quraanaa je'e dhagaan kami akkami namarratti gaafachuun amma waan beekumsaati beeka. Hoggaasan namni kanneen takkitti tana ani wajjin mormanaa ol baas. Okay, koi gurmeessa ustaazi naa fidatu tartiibaan itti deemnee taasisu na rakkoon qabu. Akkas yoo goone bareeda. Laalamma warri amma isa Hamzaa qeequu fadhu kun ifiifuu bahara fokkotaa keessa jira. Sheekaa Roobee faan dhaga'ina. Sheekaa Roobee jechuun nama waan isaa afaan dhufe dubbatu sii galee. Walii galee. Kanaafuu Sheekaa Roobee itti dhiisaatiiti yoo wajji haasa'uu barbaade namni isaa wajji haasa'uu barbaade qabatee ammuma ol beenaa wajji haasa'u wajji saa qabnee fi poostara laxxaftee guyyaa san ni jirta yaa. Poostara laxxaftee fi guyyaa san tartiibaa waliin haasa'anii itti agarsiisu. Hanga ilmaan jaa sagaleetti yoo na dhageessan fixadde galatooma. Fayyaa ta'e ulfaadhu gurmeessa yoo dandeettii qabaattee fitti amantummaa qabaattee beellama san kabajjee sirnaa fi sirnaata duraa fi duuba dubbii hunda eegdee gaafii gaafatamte Hamza irraa si dhuftuu fi tamana keessaa si kaatu hunda ragaa qabatama wajjin deebisu akkasuma immoo ifii keetii Hamza tartiibaan waan inni ammaan dura godhe irratti haa ta'u waan tarbii kalee sanaa ta'u tarii immoo gaafuma wanta kallee akkasiin gara ta'ee fi gaafattu haa ta'u gaafadhee ragaa irraa fuudhuu hin danda'a gaafatamee ragaa kanullee hin danda'a Hamza wajjin wal duraa fi wal duubaan haasa'uu hin danda'a amantaa yoo qabaatte ana ji'i sifi isa qofaaf hin qophii qabee beeksisa hojjedhaa. Ani waa takka irratti. Ana ji'i qoy seeqanneetiin achi booda fudhata qoy seeqanneetiin achi booda tirti. Yoo sirna godhu ammallee sirnaa jira sagantaa jira tartiibaa jira naamusaa jira waan hundaa jira seeraa jira walfalmii beekta. Yoo gaafii gaafatamte ragaa wajjin deebisu ifiifillee gaafattee sirriitti dhageeffattee wajjin xumuruu dandeesse ana ji'i suuraa keetii fi suuraa isaa wajjin sagantaa wantoota laata dubbannu wajjin beeksaniin godhaa. Yoo wantaan gamman si'ame kana keessatti qophooytee dhaabbachuu hin dandeenye ammuma keessaa ibbaasi nama ana jehuun bakka ta'e buusee isaa wajjin qabaaf. Gaafii keenya deebisi. Dandeessa moo dandeessu? Yaa waan takkitti hadiisa waan takkitti heedii irratti san irratti wajjiniin falmaa. Waan takkitti no waan takka fardu osoo hin taane gaafiilee Hamzaa irraa sii kaan hundumaaf deebisuu atis atillee ammoo gaafachuu yaa. Bal'inatti jechuun guututti. Yaa bal'inatti tootaalii walumaa galatti yoo xiqqaate turtii isaa takka sa'a lama waliin haasoftan keessatti mata duree hedduu irratti hadiisaas quraanaas waan eediitis waan kaabaatis yaani bakkuma barbaadan seentanii bahuu dandeessan. Waan inni si gaafa ittiin I think gurmeessa send your best qabee qabdan erga jabaa qabdan erga.
يا استاذ ماجد I think no I think Hamza Ibrahim yote dage Hamza Ibrahim yote Hamza Ibrahim mti Hamza شيشة Jabiru ونك شيشة isala tutu wali nafidi كوبي لا تكمل ذاك Hamza Ibrahim سكن تجاب copy 100% Hamza Ibrahim Hamza Jabiru wali لا nafidi حمزة كيجاب فيديو تعمل لي كوبي خجاي باس جرتنو حمزة حبشي وجين قاعد في دي بي سكنتا بيلما بروموشن دلقمه نمكم شنكم جا خجون داوة no ga promotion laki promotion من عام دي سنه ما في جمع رميسا السلام عليكم رميسا كم لقى بيرا عليكم السلام وعليكم السلام ورحمة الله يا ريت وبركاته نزل ترى انا اوقات كاكبا رميسا سلاتين كندام متني ان قامت قرا مرميته غوتو قبدا وان دي تكبدي متى يعني استاذ حمزه وران مدرا يرو لكن كم لقى ردي بيه ويلكم شيشة خير يعني بدي يثبت ما جرى والله الحمد لله اوكي ويلكم ايش بقرتي دبال وين ما يجري يوجر تصريفين سنفهم بيدي فما اي دي فهم اوكي محمد بالي نفس وروني ان usaha Hamzan belisagay Hamzan Ibrahim en dongorang kabu wan sirri je bifasirri dibade qaytante gafi gud sinigabu gafi yani yani khiyelen bekomsa dini rabati ontain akuma hawasa en hawasum man to katakaraqeen aka taskiisan jari qana dhufne waroni mirgi ilmina ma mirga qabajo biyoda gudqays jirta qaysafu mirgisun haga dala dira dala debisu takka ejjira biyusun qaysatu ilmina ma mirga qabaje akamatin haso rood kharaqa ba kharar radiyam abu ilmina ma hawasu ku yalla ilmon takka dalate maati jarte kharar ofu abdujira akala teme bakasdarka itti hukmi godo itti wa dubbatu qabachu aba yaro wan gari dare dunam tokko bakasin bufatu nama hunda bakabuta yaro wan hamtu dare dumo tokko bakambutu gafin sinika bwani us hamzan bekom zarabbin kanne hagat radu baterra tartiban dubbachu jiramo haga askaysu dufe tartiba ala sera dablumma hawasa capsu jiti majira tak arraisin isa sunin yo khanetan boru wan dabi akamis restan wan tartiba ilmina ma radim abu nama radim rajre wa agartan ahala kamis restan ajesu fitumu mare qori wan fagoju wan namni miraqi sahaso namni mirga ilmina ma taqulu buna ma ka namni kabakayat mufra murtiti go ndewsi yo murtiti go lamtesi bifatti go mutijira qara ittigafatu ma sarka ni wan balleysar dhabatame an wani sinjo hamzan tartiba ilmana ma tak tartiba hawasumma akka oromoti akka islamatti irra jira jettamniti yaadammo lakki tartiba sun cabsee jira jettaniti waan raasee boodatti chan bifniti ni of ni goona jettan sirriidhaan sirrii jettina mana bifa dandeettii qabu oltee gaafii tanaa deebisa. اوكي gaafii si deebisna galatoomii gaafii yoo ati waa qeessirtaati yoo لكن انا ما امي انا ما اسرتنا في امزح جابرو فالله ولي جيران انا اقول اني مالي انا ما ورات قلت انا كيسان جرا ورقم كيسان جرا حمزان بديك ابا دوغره دلو جرا درت مره وخاسي هنغماتي نابس نسا سرني دبيسا هوجينسا اخلاقنسا وانتو تدودا سفو في نمما دانغا منتا وجينيس انو رغوم هندو وجينو حمزان نيجاتيفي دان نمغوتامي سيغلي اكو نما اورومو اكو نما نورمال تكوتو wantoonni inni godhu hundi isaa hanqina qaba negatiiva qaba sirreeffachuu qaba yee nama jechaa jiru addatti immoo interview inni kaleessa godhe san irratti inumaa himanni itti banamuu qaba majlisaanii seeraaf dhiyaachuu qaba yee nama amanuwanii akkasitti namana ati immoo garuu akkati kaaftetti haasawni isaa sirriidha moo sirrii mitii kaja'u ka gaafetti kaafte sirrii miti deebiftee garuu maal godhe ati ishee matummaan kan kee warra isa hidhu warra isa seeraaf deebisan ammoo gama tokko rakka nama balfuu fakkaatti. اوكي حاسوني ساسري متي خجو مو يعني كان كيف كيسا قب سنتي اللي عملنا فكان ورا يسايدو فرزا جيسو بدي سا تشيسته يمبل اوكي ان وني تامو المينما خبجانا موسى هورتي دفتوف دالا اسديمتو فكينه هي دبرولاف ناموس مار دي مجرا يوني سن دبره انو دراس نو بوداس ديكامني
badiin itti muramtee du'a taatus tumamuu taatus adabamuu waan barbaachisu hundaa'u badii isaa irra dhaabbatee namatti kan nu jira beektii qabu jira ilmi namaa kanniisa malee tichaa miti yoo tichaane likki jirtan yoo tichanteen ammoo gaafii tiyya naa deebuu qabdi likkuma jirra gaafii qabatee deebisee yaadni xiyyaa fi gadillee walumaa galatti waan hanqina qaba hanqina isaa kana gorsaanis haa ta'u hidhaanis haa ta'u mana murtiitti waan hundaan namsaan gorfamuu qaba xiqqoo qabbanaa'uu qaba jetti nama naanii kanuma. Okay, gaaffiin isa kana bira dabarreetti waan reefu Hamzaan kaayisanii deebina beellama Hamzaan. Gaaffii ishee deebisaa tura. Deebee jira bar gaaffii ishee bara Ahmeedatti kaasee bar kana bira kunnee jira amma asirraa waliin. Ati bar gaaffiin barsirraa of hallaadha. Dabbal. Gaaffiin sirraa of hallaadha. Dubbiyyochi geessite. Warra akkama isin jettanii kana akka ati jettu akka gurmee isaan jiru kana yoo dubbiin ichi nama geessite yaada juu lafa kaa'e.